Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ahbaabii fillaah, seenaa bareedduu intaloo collee takkaa isiniif haa himu. Intaloo callee takkaatu ture, isiin amata 16. Amata 16 jechuun nu cufaatuu dabarsinee jirra gaa. Intaloon tun jaalowwan kiyya ka Islaamaa sanii waliin Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam halkanuuti manaamaan agarti. Viidiyyoo tana Rabbiin fadhee Madiinaa masgiida Rasuulaatiin raahin sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam isinii waraabu jira. Rabbiin isinii fi hortee teessanillee iddoo kabajaa qabdu bareedduu tana Rabbiin isin haa dhaabu. Yeroo kana jaalawwan kiyya ka Islaamaa gaaffiin isin dhihaatte. Maali iccitiin amata 16 nu cufaatuu dabarsine, ammataan kiyya dabarse, fire age jedhaniiniimi fandaataa. Aboo maali gaa nu dhiifadhaa gaa umrii jettuu bar anaatu beeka beeka. Intaloon tun ammoo bakka biraa jirtiin sin jedha. Maalii jennaanini wanni isiin jette bar waan laaftuu takka yoo laalte garuu wanni san qiyaamaadha wallaahi. An Rabbii kiyyaan jaaladhaa, an Rabbii kiyyaaf nin ajajamaa, an Rabbii kiyyaan sodaadha, dilii isarratti dalaguu nin sodaadhaa jette. Yaa salaam, waanuma tanaa bara. Rabbi jaalachuu, isaaf ajajamuu, Rabbi sodaachuu, maaseeta dhiisuu. Eeganaa Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhugaanin jaaladhaa, ammaas tattaaffiin godhaa jette isa jala deemuu. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, Rasuula sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam manaamaan agaruun ati nama biraa ni caalta jechuu miti beekhi, garuu waan addaa taka qabda. Warra manaamaan isaan agaree ammallee shafa'aa isaanii arkatellee Rabbi nu haa godhu. Yeroo kana akkana tattaaffiin godhaa waan Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam naan ja'an hojjechuu, hijaaba kiyyarraa, naamusa kiyyarraa, sharafa kiyya, kabajaa tiyyaa fi amantaa tiyya hordofurraahii jette. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, jaalala jechuunis tanuma. Man yadda'ii hubba nabiyyi walam yafid min hadyihi fasafaahatun wa huraa'u. Namni Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam nin jaaladhaa je'ee garuu qaceelloo isaan dhufaniin bi abii huwa wa ummii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam bu'aa isaaf hin finne fasafaahatun wa huraa'u. Safiih jechuun bar nama kabajaa hin qabne, nama gadi galoo jechuu bar. Huraa jechuun ammoo haasawa gadhee jechuudha. Falhubbu awwalu sharxihi, Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam nin jaaladha jechuun sharxiin duraa san. Eeganaa nin jaaladha eega jette hoo. Falhubbu awwalu sharxihi, jaalalli sharxii duraati. In kaana sidqan, yoo jaalalli san dhugaa taate, xaa'atun wa wafaa'u. Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam jala deemu, baallama isaaniif seenne baallama san guutu, warra isaan jala deemu, warra waan isaan nun ja'ani sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhagayu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin yaadaa muraada keessan isinii haa guutu, hamtuu isinirraa haa qabu, kheyrii walitti isiniif haa qabu, iddoo kabajaa qabdu tana Rabbiin isin haa fidu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursaliin wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.